Qur'aanaa fi hadiisa qabnaa kan waa hunda keessaa argatan, milkii duniyaa fi aakhiraa. Amantaa Rabbiin nuuf jaalate, amantaa Rabbiin nuuf filate, amantaa Rabbiin nuuf jaalate. Alhamdulillahi yaa Rabbii kan islaamummaa nuuf kennite, diinii waa hundaahuu guuttate, hin qabu waan irraa irrate. Al-yawma akmaltu lakum diinakum, dhagahii yoo aqlii qabaatte. Wa atmamtu alaykum je'ee Rabbiin Qur'aanaan nuu dubbate. Wa radiitu lakumul islaama diinaa, amantaa Rabbii nuuf jaalate, amantaa Rabbiin nuuf filate. Alhamdulillahi yaa Rabbii kan islaamummaa nuuf kennite, diinii waa hundaahuu guuttate, hin qabu waan irraa irrate. Al-yawma akmaltu lakum diinakum, dhagahii yoo aqlii qabaatte. Wa atmamtu alaykum je'ee Rabbiin Qur'aanaan nuu dubbate. Wa radiitu lakumul islaama diinaa, amantaa Rabbii nuuf jaalate, amantaa Rabbii nuuf filate. Ineeba Allah simba bismillah bismillah ijammir Allah. Abdii Rabbiitiin eegalaa ba'allaa tasfaa jammir Allah. Maqaa Rabbii durfamuu qaba ba'allaa simi jammir Allah. Alhamdulillahi ya Allah misgaanaa la Allah eegabaaw. Allah basalaam mallasan misgaanaa la Allah bichaanaw. Alhamdulillah isliminna allan isliminna Allah የሰጠን ነው። አልሐምዱሊላህ እስልምና ትክክለኛ ሃይማኖት ነው። Kan Rabbiin islaama taasise nimaa guddoo Rabbirra harkatte. Kan Rabbiin islaama taasise nimaa guddoo Rabbirra harkatte. Amantaa Rabbiin filate, amantaa Rabbiin nuun jaalate, amantaa Rabbiin nuuf jaalate. Rabbii koo eegaan si faarfadhe, ammaa siin kadha yaa jaliiloo, rahmataa kee nabii rabbuusi Allah yaa Rabbi yaa Allahu. Salawaata buusuun dhiisinaa guyyaa fi ganamuu galgaloo, sallallahu alaihi wasallam ergama ambiyoota caaloo. Sunnaa Rasuulaa haa hordofnu, ya nabiyyuun sunnaa takattiloo. Duniyaaf akhiraa milkooyta yoo nabiyyi Rabbii hordofte. Islaamummaa tofaaya jiru, amantaa Rabbiin nuuf filate, amantaa Rabbiin nuuf jaalate. Assalaamu alaykum hundi kan biyyarraa baasee jireenyi የእስልምና ወንድሞቼ በሰላምታ መልስልኝ። በአላህ ፍቃድ እንደገና አልሐምዱሊላህ እንገናኛለን። ምስጋና ለአላህ ብቻ ነው። በአላህ ችሮታ ተገናኘን። Nu Rabbiif jecha wal jaalannaa duniyaadhaaf osoo hin ta'in. Rabbiif jechaan isin jaaladha la duniyaa ሲባል አይደለም። ለአላህ ብለን የምንወደውን ለጓደኝነት ሲባል አይደለም። ያ ረቢ ኸይሪራን nu teessee አላህ ሆይ ከክፉ ነገር ጠብቀኝ። Obbolummaa Rabbiin jaalatoo yooniif Rabbumaaf jecha taate. Yaa islaamummaa too bareedduu, amantaa Rabbiin nuuf jaalate, amantaa Rabbiin nuuf filate. Alhamdulillahi yaa Rabbii kan islaamummaa nuuf kennite, diinii waa hundaahuu guuttate, hin qabu waan irraa irrate. Al-yawma akmaltu lakum diinakum, dhagahii yoo aqlii qabaatte. Wa atmamtu alaykum je'ee Rabbiin Qur'aanaan nuu dubbate. Wa radiitu lakumul islaama diinaa, amantaa Rabbii nuuf jaalate, amantaa Rabbiin nuuf filate. Har'as dhufne alhamdulillah galanni Rabbii koo haa ga'u. Dandeeytuuma Rabbiiti malee awwaa tokko gochuun danda'u። እንደ ድሮ ዛሬ መጣ እና ዛሬ ተዘጋጅች መጣው። አላህ በሕይወት እና እዚህ አቆይቶናል። ገና sitti fufuuf jiraanna Allah ka fiqaadalliñ gargaarsuma Rabbii abdannaa malee nuti maal waa dandeenya. Hojii teenya xiqqoo fi guddoos nu muslimni isarra keenya. Dandeeytuu matiyya yoo jette dubbiin akka qaaruunsan taate. Dandeeytuu matiyya yoo jette dubbiin akka qaaruunsan taate. Islaamummaarraa hoji baate, amantaa Rabbiin nun jaalate, amantaa Rabbiin nuuf filate. Har'a waa'een islaamummaati qophiin tootaniin har'a dhufeen. Yoo Rabbiin kiyya naaf mijjeesseen takkaa fi lama dubbadha'an. ስለ እስልምና ምናገር ፈልጉ ነበር ቢአውን ራሕማን፣ የቻልኩትን ይሞክራለሁ ኢንሻአላህ fedhi Rabbiitiin። ኢንሻአላህ ወደፊት እንጂ ወደኋላ አይደለም። አላህን መታዘዝ የእኛ ግዴታ ነው። የአላህን ትእዛዝ መቀበል አለብን። በቁርአን መለወጥ አለብን፣ በሐዲስ መለወጥ አለብን። Qur'aanaa fi hadiisa qabna hawaa hunda keessaa argatan, milkii duniyaa fi aakhiraa. Amantaa Rabbiin nuuf jaalate, amantaa Rabbiin nuuf filate, amantaa Rabbiin nuuf jaalate.